Dhaloota Feesbuukaa fi TikTok irratti salawaataan nu rakkise ka salaata quba hin qabne. Ka lafarratti salaanni Rabbii hin jirre salawaata buusaa jedhee poostiidhaan duniyaa girgireesse. Dhaloota kanarraa haasa'uufi. Sagantaa kanatu dubbii kanatu sagantaa kana uuma. Jaalalli Nabi Muhammad yeroo ammaa ni zollomame. Salawaatu Rabbii wa salaamuhu alayhi. Dura dursoo nattafiq على أن من يحب رسول الله صلى الله عليه وسلم مسلم. Namni Nabi Muhammadin jaallatu, sunnaa isaan ittiin dhufan jaallatu muslima. Munaafiqni Nabi Muhammadin jaallachuu hin danda'u. Kaafirri Nabi Muhammadin jaallachuu hin danda'u. Kanarratti walii galla hundee imaanaatti. Hundee imaana irratti walii galla. Fakkeeffatuu fi isa haqiiqaa dubbatuu sanirratti garaagarummaa fi dogongora jiru walii ibsuudha. Sagantaan kun jalqaba irratti Sagantaan kun jalqaba irratti wanti nuti ittiin eegallu kama hundi keessan beeytan at-ta'riifu بهذا النبي الكريم صلوات ربي وسلامه عليه. نبي محمد maqaa hedduu qaban. Maqaan isaanii ka akkaan beekamu kitaabban duraatii fi ammallee Qur'aana keessattii fi akkasuma kitaabban duraan dabran keessatti Ahmadi. Ahmad jechuun kullu al-anbiyaa'i haamiduun wa rasuulullaahi Ahmad. Ambiyoonni hundinuu warra Rabbiin faarfatu, warra Rabbiin galateeffatu yookiin warra faarfamoodha. Rasuulli immoo Ahmadi. Ahmad jechuun irra faarfamaa fi irra faarfataa jechuudha. Ka Rabbiin irra faarfatuu fi ka Rabbiin birattis malaa'ikaa fi ilma namaa fi jinnii birattis faarfamaa ta'e. Maqaan nu hundi keenya ittiin beeknu immoo maqaan beekamaan isaanii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Osoo isaan hin ergamin dura, osoo isaan hin dhalatin dura namni maqaa kana moggaafate nama tokko yookiin lama qofa jira. Sunuu nama hedduu beekamaa miti. Osoo Rasuulli hin dhalatin dura Muhammadiin namni beekamu nama lama yookiin nama tokko. Akka warri seenaa dubbatutti. Gabaabsinee Muhammad ibnu Abdillaah. Abbaan Nabi Muhammad eenyu maqaan? Abdallaadha. Haati hoo? Aaminaadha. Aaminaa bintu Wahab. Aaminaan haati Rasuulaa yookiin jaartiin abbaa Rasuulaatii fi abbaan Rasuulaa abboota afur shan booda walitti galan. Abbaa tokko.